Murti Guutoo subscribe godhaa. Kamtu kiyyaa kamtu keeti? Keet hin jennee bar. Ee. Kiyyaa jaanii xaxxabata Oromoo tokko. Kaka kiyyaa? Ee. Kaka kiyyaa maali hoo? Warra Feesbuuka kan YouTube bishaan isin obaaseetiin akkasi nuti aadaa teenya kaalama mana dhufe nagaa ni geggeessani. Akkasi akka godhan godhanii isin geggeessan. Bishaan kana kan dhuydu. Bishaan kana kan dhuydu. Kana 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 kana. Anishoo. Maali yoo? Eenyu yoo dhaabbatu mee dhaabbatu haa maal? Hani barbada anishoo anishoo. Ani soonoo maal? Anishoo hani lubbuu tiyya. Eh? Lubbuu tiyya. Baatee maqaa keetii kan si baasee abbaa keetii jechuun dhageenya takkaati. Miciyyoon takka ta mana kana jirtu meeshaa tanallee karaa irraa fuutu. Woma isiin dalagu jirtu naan beeku. Waan ajaa'ibsiise. Jikkaan kun eega kalee as ta'a. Hindaa! Intal Hindaa! Obba. Bani mee ulaa! Woma isiin asii godhu jirtu naan gale. Hattaa isaan takka karaa irraan fuudhan. Ilaan garee bu'anii si'a maal godhu jirta? Meeshuma tana karaa isaa Meemma mee kursii takka naa fidda fi dafii kursii naa fiddi. Awwooma mana kana keessaa kun meema gurraa meeshuma kana telefoonii kana naa ajaa'ibsiisa. Takkittiin kunoo mana kana keessa na gubdee na dhageessu. Numaan ajaa'ibu. Hindaa! Mee as deemu. Maal godhu jirti? Maal godhu jirti? Mana keessa. Meeshaalee tokko maxxanfa karaa dhufu jira. Maaluma telefoonni kun maaluma irraa dhaluu deemta annaan galle dubbiin ta'e kun hedduu hedduu na gaggabaa waan akkanaa tana dhiisii. Kun meeshaa maxxanfa. Mee bishaan naa gadi mee dafi dafi. Yaa waa takkitti hin dhufu. Takkitti turuu mana kana keessatti takkitti turuu kana kun. Maal ayyaa nama shanii jaha guddisuuti be. Takkittiin tunuu dhaabaa dhaabbata na kutte. Baaba mee koo gattaa mee koo gattaa. Na dhageessaa. Nuti Oromoo nuun jaal. Safuu qabna, aadaa qabna. Nuti amantiin teenyallee Islaama. Daataa adda addaa waan gabbuusu jira. Daataan maal eenyu gabbuu? Walummaan ati wayiin gabbuusa jechaa ooltu kun. Ati dhiyeenya kana yoomaa beekta sirbaaree tokko dhufee beekta salmaan gabbuusu jira. Maali sirbi maali? Keekiyyaa jedhan. Kamtu kiyyaa kamtu keeti? Keet hin jennee bar. Ee. Keekiyyaa jedhanii xaxxabata Oromoo tokko. Kaka kiyyaa? Ee. Kaka kiyyaa maali hoo? Xaxxabata Oromooti. Maaltu nutti jira nuti waa'ee taphata quraana kan hin qareessi hin jee. Wayita akkana dubbadha. Wayita akkana dubbadha. Waan akkanaa tanarraa fagaadhu abbaa. Waan akkanaa itti sitti qosi quban qabu. Ammarraa eegaltee quraana kee qara'uu, waan ganama quraana qara'uu, galgala quraana qara'uu tana tanii sirraa fedhu. Na dhageessaa? Ee. Akkanaan siin jaa. Waan naa ittu tanaas ammoo yeroo gabaabaa keessatti yoo kan waan kana itti deddeebitu taatan telefoona kana fuudhee si harkaan cabsee si himeetiin jira. Ati intala haaji Ali, ati intala haaji boruu ta'uu kee quba hubadhu. Haaji boruun nama jaba. Intalti isaatis jabduu taatee mul'achuu qabdi. Haaya abbaa akkasiin siin jala dhageessee. Ee dhagee. Dhaabsii siin jedhaa maal dhaggeeffatu? Maal dhaggeeffatu? Maal walitti dhaggeeffatu? Dhaabsii kana maal dhaggeeffatu? Telefoonaan. Namni dhaabsi namni dhaggeeffata. Aloo. Haa. Haji Mahmudi. Hayyee. Achi itti bal'amu. Haya ni dhufa ammaan dhufa. Si biraan jira. Amma finnaa illa amma salaata jummataa duratti haya yalla yalla. Na dhagee amma abbaa akkanatti haya jalaan calleetti calleetti amma na dhagee laal ati waan siin jedhe tana hojjedhu waan biraa si quban qabu salaata kee quraana kee qara'uu muuziquma kuduraa rabbii tabantee dhaggeeffatu tanaas dhiisi. Nuti Oromoon safuu qabnaan siin jedhe safuu teenya irra deebi. Intalammaasis abbaa kanna malee intaltii fi waa ifin kennu. Waanuma ati gizee hundaa'u akkanatti feesbuukumaa fi yuutuubii irra naannootu tana narraa dhiisi. Akkas gayyee nagatti nagaa jiraan niin deema. Eessa deemtee jirta? Eessa deema? Dubbii takkaattiin deema nama amma telefoona dhageessee miti Haji Mahmud. Saniif hin deema yallaa kottu laa cufu kottu laa cufu. Haya. Mashaqqaa. Laaqana seene. Ni dhufee laaqanni ni dhufa. Hin faala nagatti qopheessi yeroo laaqanaa ni deebisa. Haya. Hin turin. Abbaan sirba dhageeffatinaa jaa. Ana sirba dhabuun danda'u. Wayii mee osoo abbaan keenyatti dhufee jireenya dhiyeessee akkasitti ilaalame. Abbaan kee sirba dhageeffatinaa jaa. Waa barumsuma jaa. Barumsuma kanaa hin dandeenyu gamanti. Sirba dhabuu hin dandeenyu. Wayi. Barmataan dhukkubsa abbaan kee kun sirba dhageeffatin jaa. Ani taatee sirba dhageeffachuu baadanii si taate. Hai. Dhorki haasofaa dhageeffatan waan jaa barumsuma jaa. Barumsuma naa godhanii mee qo'atan tokko irratti hin daawwala. Hello, har'a eessa jirta? Taatiin si eegu jira laala rakka ajaa'ibaatti afeerra ajaa'iba. Abbaan biyyaa osoo hin dhufne kottu laala amma abbaan keenya hin jiru beekta. Osoo abbaan keenya hin deebine kottu siin jaa. Ayyaa nagaatti nagaatti. Daqiiqa 2 qofaan sii qaba. Ayyaa ayyaa. Awwa jara keenya abbaan mee Abrahaam waliin isin yaameef mucaan kun akkuma mataa gubbaan na lallaala firraa intala takka dhayinaaf jeetiin isin yaame beeka. Tolchita kaayyoolleen zamana kanaa yeroo kana kana firraa buusan malee waan booda namaa hoo qaanyeessite. Yaa boo nama hunda jala deemaa ooluu hin fedhu anis takka tanumaan ifii jaaladhu ta warra nageeyaa ta warra guddaa yoon dhaqeefin fedha jeetiin firraan hojii dhayxan jee isin yaame ee agaree kana. Taniin an je'uuf ta'uu ofii qabdiisaa fi akka aadaa teenyaa dhayxaniin hojii dubbattan jechuufin isin yaamee jechuudha. Taate taate. Mucaan kun dhagee. Mucaan daa'ima. Gee Hiriyyaan isaa kamtu fuudhe? Ilmoo nama 15 geenyaan fuusisuudha firraa maa guutuu firraan teenya. Ergaan nuun dhaqu. Mucaan sii karaa rabbase. Bira jirta isii akkana hin taane. Mucaan sii karaa rabbase. Gizee si bira jiru caljaa malee waan naaf inni walitti hin jirru quban qabu. Guyyaa kana dalagaadhaan quban qabu. Tanaafuu firraa hin fuusisa. Narraa dhiisi. Ni dhaqaafi. Yaada Abdallaa bar mucaan abbaa Bashiiris kaa keessan kana dura waajjira siin dhiite haati fuudhee jira kunoo itti deemin ammaa beekadhu haa baalageedhaati eega waan abbaan mana keetii jeen didiniiti Ilmi haati dhiiraa. dhaati ilmi dhiiraati haati kadhaa Booda naqaa nyaayisuurra booda naqaa nyaayisuurra ni fuusisa. Fuusiseetiin narraa haa jiraatu. Aadiidhaa Akkasii fuusisanii gootni kanaa namaan deema. Qeequrraan lallaaluu eegallaan kafaniin irraa irru malee dawaan isaan jiru. Akkana boo nu kaasaa boo dheyneeti intala lafa qabanna ni kadhanna amma ta'e rabbi jeeni fuuna amma guduunfaa geeffachuu yaana naa wajjin dhaqaafin jara kana yaame ati na dura hin dhaabbatin amma. Warri 4 5. Qabuun fustaanoti tokkichaa kana qabna. Fuusisi ayi. Ee akkana kun akkana faa jee namni nama gammachiisa ni kadhadhaa fi nageetti abuun nu kaasaanu. Obba. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Za'aa takka guutuudhaan asii bar uummata tumaa oola. Boon. Bar matbakarraa meeshaa tokko. Matbaknummaa matbak matbak mat maali maali yaa obboleetti. Hay bijiyyoo maal mataate guyyaa ganamaa galgalattiin hima ganamattiin Bar hima. laaqanaas alwaada keessaa gaditti hin jira beektaa sabni waan godhu. Laaqanummaa ati gootu maali? Laaqanummaa ati za'aa 24 nu gootu maali? Laaqanaa. Si haa laaqamu laaqanni maali? Laaqanaan fedha laaqanaan fedha. Maali maali gurgurtaa gaarii za'aa 24 aannan dhugdee itittuudha aannan dhugdee itittuudha maali aannan dhugdee itittuudha itittuu yoo nu goote nuti. Walummaan isii dhaggeeffattu an dubbiin tun maan galee dhiiroo akkami. Dubbiin kun tuma tana dhukkubsitee jirti. Maali walummaan aannan dhugdee itittuu itittuu itittuu. Ammaan tana na duraa fuuti laa qalaasaa deemuun tana bishaan itti dhufu. Intala bishaan naa kenni. Waliin dalagu jira bara. Maali walummaan abbaa walummaan ati dalagdu maali? Ummaanis laaqana godhettee fuutte sanumaan laaqana godhu jira bara. Telefonumaa fi haallummaan gurrachi taa'u kun maali annaan galee dubbiin kun abbaa. Bar wayimaan gabbuusu jira. Maali walummaan ati gabbuusu jiru? Waama barumsaa kaan asirraa gad laalee gabbuusu jira bara. Way an takkana qabattee takkana qabattee takkana qabattee. Telefoona kana anis kun oolumaan qaba telefoona namni hoggaa sii dhaye haloo akkam eessa jirta eessa jirta maal godhu jirta hangas wanni dabra maali? Isiin Telefoona dawwaluu qofa beektaa mee wayin gabbuufadha. Isiin hoggu takka wayin gabbuufadha jettu hoggu takka maal hin dubbisee hoggu takka maali waan akkana? Yaa abbaa dubbiin ta'e kun hedduu mataa na nyaata. Hedduu mataa na nyaata dubbiin isii addunyaa tana. Abbaa waan akkanaa tana narraa dhiisi. Ati immoo intala geesse takkaa narraa dhiisi dubbii kanaa. Narraa dhiisi dubbii kanaa yoo dubbiin akkana jiru waan biraati as deema na fakkaatu hoggaan akkana ilaalu. Waan biraa waan biraa. Mus waan gurra lama qabaateen waan gurra afur qabaateen dhufa na fakkaata. Intala hajji gurruudha. Allah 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 Allah. Abbaan kee keessatti na kootu hin jeeni. Anas abbaan kee na kootu hin jeeni abbaan kee dhufe mee akkamiin takka ijaa duraanii dawwalee yaala. Way abbaan kee na dhiisu akkamiin akkamiin tana dhawsa mana dharka abbaan kiyyaa seerratti yoon dawwale jee na arka. Mee akkamiin takka ijaan dhufe laa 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 laa. Abbaan kee na dhiisu osoo abbaan kee dhufin hin kootu jeeni gantaasaa. Osoo abbaan kee dhufin hin kootu jeeni. Abbaan kee dhufeemi isaa fedheemi haa dhufu. Gantaa isaati. Yoo Faatumaa, Boo Faatumaan isa erge. boo Faatumaa maa hewlaa darbitee kanas boo qotu qotu qotu. Haa. Maali hewlaa salaam alaikum namaan jettu. Salaam alaikum. Faatumaan mee? Faatumaa kan boo. Faatumaa fayyadde. Ha? Akkana qabattee akkana qabattee Faatumaa bireenii tiyya. He? Way an takkana qabatte takkana qabatte. Hinda! Obba. Kootu mee? Hai. Faatumaa. Dhufe maal jette? Hai. Kun Faatumaa jaa Faatumaa nama kan keessatti. Faatumaan bar maqaa yuutuubii. He? Faatumaan maqaa yuutuubii. Maqaa yuutuubii. Hayaan hindaan sii baase maqummaan Faatuma sii baase kunoo maali? Yeroo barra Faatumaa maqaa bareedaadha. Faatee maqaa keetii kan si baasee abbaa keetii jechuun dhageenya takkaati. Ani takkana qabatte takkana qabatte takkana qabatte. Haasawni amma haasawa ta'e haasawni amma haasawa ta'e. Maal yoo jaarsi kana abbaasii fi abbaa biddeenaatti beekama. Amma dhiiroo afaan na qabu deema jedhama. Ani warra magaalaa deemaa biqiyyoo jaalalaan bilaash godhee fuudha asirraa. Akkana barbaaddu godhaa. Fatee magaalaa baasee abbaa fedhe. Hai. Hai. Sirbatti bani. Hai. Oh, nama ajaa'ibaati waayee. Kun zawwaramee deemaa zawwaramee akka lololatu osoo taa'u. Maal isin kana? Hai. Hai. Warra Chicago jiru fakkaataa baara biraatitti baname. Seen. Anishoo. Maali yoo? Eenyu yoo dhaabbatu mee dhaabbatu haa maal? Hani barbada anishoo anishoo. Ani soonoo maal? Anishoo hani lubbuu tiyya. Eh? Lubbuu tiyya. Way anta kana Jirtu beesa qottee Ani soo. Hinda. Mee kootu. Way ani badde ani badde. Ani tana ani soo jecha kun maali maal kun? Anishoo anishoo. Maal maqaan kee ani Anishoo na soodha? beektu. Ani shoo jechuun maqaa Feesbuukaati jira. Maqaa Feesbuukaati. Way ani takkana qabattee takkana. Hai. Sun Faatumaa jedhee dhufe kun. Gomee kottaa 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 takkana qabattee ani. Akkan sin jee yaa ani soo jee ati maqaan kee eenyuun sin jeboo? Maqaan kiyya ibsish ibsaa. Ibsaadha. Eh. Wayyaa ibsaa aboo ibsaa maqaa si balleessan maqaa ammayyaa. Haya mee mucayyoo tana eessa wal baratte ati? Mijoo Facebook irra wal baranne mijoo akka dhugaan ijaarratti kan dhugaan ijaaradha. Facebook irra wal barre. Facebook irra wal barte? Maqaan kiyya maali siin jette? Hani hanishoo naan jette. Hanishoo siin jette? Hanishoo. Haya. Yaa dhugumaan hanishoo tiyya saniiti. Yaa boo mee dhaabu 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 mee dhaabu dhaabu asirra hedduun ulfaata. Haya boo eenyu ati maqaan kee? Hayya yaa lulula. Lululata. Lululata. Maqaan kee eenyuun siin jette? Maqaa kiyya James nan jedhan. Jamsi. Hai hai. Aku maqaa kiristaanaatu qaba kaa. Laalaa Jamaal Jamaal akka ganda kanatti. Duba Jamsi jettee duba maali Jamsi ati maqaa makiinaa makiinaa qabdaa hoyi. Ee dhuguma maqaa makiinaa akka makiinaa lululatta siin harka. Meekaan siin jee muciyyoo Faaxuma jettee caalte maqaan an baasee fi maqaa ati baaftee fi eessa wal beektan muciyyoo tana Faaxuma ta'e jettee ceceetee na gaafatte tana ammas seentee mana. Faatuma YouTube marra nama wal barree. Hayyee. Isii download na godhe. Eh? Download na godhe. Haya isii download si godhe. Hayyee. Akkasitti wal barre. Haya. Amma takka barra amma naaf isiin namaatu hidda hidhannee jira. Akkana akkana akkana. Isin warra Facebookaa fi YouTube irra waa fuudhu jechuudha. Maybe amma. Maal jechuu feetes? Abbaa siitii. Eh? Abbaa siitii. Aboo abbaa dhabi abbaa siitii fi abbaa sii waa beektaa makaati. Ati abbaa dhabi abbaa siitii fi abbaa waan waa beektaa miti. Laal amma haasa'uu guddaa hin danda'u. Ati intala tana qaceeloo wal beekne jette. Amma takka. Amma takka fi guyyaa lamaa fi cina. Hinda! Abbo! Ome! Yaa baabaa kiyya kaan siin jee. Jara kana harasiitu download godhe moo isaan download si godhe? Naa download godhe. Si godhe? Anta kana qabatte takkana qabaaboo takkana qabatte takkana qabatte tunis tana taanis ganaadha jedhe. Haaya haaya boo ati hoo yaa Facebook. Hin tuqin kiyootii harkaan hin tuqin. Bara hani dubbisa jeeti. Aboo dubbi akkanatti taatu dubbisa. Heera guuttattee Oromoo saba qabdi adda qabdi. Ati maaliif ati dura maaliif dhufteeti? Ani Faatuma diyyaan. Ani hani hani shaafin dhufe hani hani shaafin dhufe hani. Mee dhaabbadha. Dhaabbadha mee boo. Stop. Ajaa'iba qabda boo. Warra afaan Ingilishii haasa'u fakkaatan ijoolleen afuma tokko yooyyoo kofoo duubaa qabattee haati. Akkaan isiniin jee kana haasa'uuni waan ajaa'ibaati. Mee mee kaya abbaa kee mee alawaata sana seeni. Kaya alawaata seeni mee alawaata sana. Hojii seenoonis. Boo gattaa isin jee kiyya Facebooka deddeemu. Daawunloodii deddeemu kana kananaatu dalagaa taasise. Warra Facebooka kan YouTube bishaan isin baaseetiin akkasii nuti aadaa keenya kaalama mana dhufe nagaa ni geggeessani. Akkasi akka godhan godhanii isin geggeessan. Alamtaraallee isin qaraasisu. Ayyee ayyee abbaa hani ayyee. Laa alamtaraallee isin qaraasisu. Malumaan isin godha tattaa isin. Isin akkaan isin godhu maal? Ati nagaa nagaa isii maaliif beektaa? Ati Faatumaa isii deemtu tana isaa miti Faatumaa. Ani shaala ani maqaan kun anaaf ta'e. Ati isii mata biraa teessa lama isii ta'e. Anishaa fi biyyooti amata shanii bara amata 5 amata 5. Faatumaa dhaqee isaan dhufteeti. Maal taate? Oo wanta kana irra ta'uun si gaarii miti maal taate? Khayirra. Yoo isi bo dhagee andulee magaalaati anaa kaan godhu beeka. Wallaahi bishaan keessa isii miti jennaa si beeka. Ayyee akkaan si waan ni beekaate. Anisha asitti dubbata Anisha maal sitti taate? Ilaali leenca gaaddidduma bishaan keessaa tan garsiisan. Ifiifuu leenca biraa jiyee irratti utaala. Aboo mijuu beekaati si taphachu jirti ati lagisiis godhu jirti hayyee haala ni laallaan. Isi si beeka. Hin beeka. Haala si godhutti hin beekaati. Amma abbaan Anishaa dhufu jiraate abbaan Anishaa naa jiraate. Isinii si fideetiin jira, bishaan si fideetiin jira yaa saahiba Facebook. Abbaan Anishaa bishaan nuti bara kanatti dhufu bara. Bara bishaan kana kan dhugdu. Bishaan kana kan dhugdu. Kana. Gara. Eessa kuta kana? Eessa kuta abbaa YouTube? Eessa kuta abbaa YouTube? Eessa kuta? Haji baruu nan beekan. Yaa Hinda. Mee kottu. Hoggantaa mee. Abbaa kottu. Fuudhi meeshaa kana. Kottu dabarsee kana. Ati taa keessa taa'e. Yaa baabaa kiyya kan siin jedhe. Mee uummata kanaa kana yaa baabaa uummata kana eessaaf itti beekama? An barbaada uummata kana tokko gizeedhaan dalagaa ganamaa godhatu ittiin qixa. Kaan ammoo gizmaan saanaalee ittiin qixa. Kaan nyaataan hin godha. Malee hin jaalanne jechuudha. Malee hin jaalanne. Alaabaatuma keessatti ifiin bohaarsite jechuudha. Gizmaan dalagaaf ta'een gizee dalagaan dadhabsiifte akkasitti irra dawwalee haasa'anii dalaga. Nin kana hoo intala tiyya tana. Ana badii qaba nin kana. Gaarii. Maa gale dubbiin. Nuti aadaa qabna, safuu qabna abbaa kiyya. Intalti takka intala ati intala haajii. Intala haajii boruu siin jedhani. Warra naamusa qabu irraa dhalatte haadha laale intala fuudhi jedhanii ati abbaan keetillee nama jabaadha. Saniifuu malee laata jedha si fuusisu si heerumsiisuun dirqama. Mee laata hayi qadaaruma kan dhiqee ta'uu qophaa'e. Eenyu? Eenyu? Nuyi bari gadi mana ni jiranii? Ni jiranii. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkami nagaa? هيا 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 سينا سينا Ni سينا jirtanii? سينا أبو سينا. اسمع أنا جاي فكرتني سينا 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 Akkami nagaa? سينا سينا. Nagaami? Fayyaadha. تا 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 Taa taa. تا تا. Akkami jirtanii? نجا والله. Fayyaadha. هيا. Nagaa. هيا Yaa bookaa rakkanneetuma isin dhufne. هيا. Suqeen marachisaa isin dhufne kaa intala teessan takka jaalannee jirra. هيا. Yaa boo warra magaarii irraa fuudhuu wayyaadhaati. Eekaa waa mucaan kunis akkuma mataa gubbaa nu lallaalaa dafneetuma ofirraa fuusifna jennee isin dhufnee bara. Suqeen marachisaa ibsuuf jenne. هيا. Intala abbaa Abdallaa tanaatu kabajaa qaba intala sharafa qabdu jechuu dhageenyeeti هيا. akkasii alaala irraa kaanee dhufne هيا. akkasii gaarraa supheen mariichiisaati tanaaf isin dhufne. Gaariidha kaa uumamarraa hoo eegalee Akkuma aadaa keenyaatti uumamarraa hoo eegalee aadaadha qabnaa. Oromoon safuu qabdi, heera qabdi, heera fuudhaa fi heerumaa keessatti intalti takka hoggaa geesse islaanumaa heerumti. Uumamarraa hawaa aadamirraa kaasee ilaa hangamma jirru kanatti walumaa kannaatuma as geenye. Heera guuttattanii duuba. Guduunfaas fidanne Haaya. nurraa qeebalii jechuudhaaf si dhufne. Gaariidha kaa kunoo daabuloodha. Kunoo shukkaraa fi wantoota akkana finne. Hayyee kunis guduunfaa. Sukkaraa fi bunaa fi kanaa Supheen marachiisaa isin hin jenne. Gaariidha kaabooyi. Intalti takka hoggaa geesse silaa gurbumaa fi dhalatte. Dhalatte. Dhuga harkadhaan isinii dhahaaboo. Galatoomi, galatoomi. Galatoomi, galatoomi. Galatoomi. Aadaan akkaataan itti waa fuudhan Akkana. akkana. Galatoomi yaaboo. Warra Feesbuukaatii fi kan YouTube tokkootuutu hafuura nakkute. Hayyee. Ganamaa galgala download wal godhani. Haya. Akkasittiin kaa obboleessi kiyya ijoollee yooyyoo takka maqaa adda addaa qabdi. Miciyyuma tiyya taniin dhale tana ta mana ani maqaa Hindaa gaafa isiin dhalattu baafadhe. Kaan Faaxumaa ja'a. Kaan maqaa Kiskiis jedhee maqaa biraatiin yaama. Aboo intala kana kabajaa qabu. Aboo jarri kun akkasitti hafuura nakkutanii. Hayyee. Akkaataan kun aadaa teenyaa akkaataan uumama itti wal fuudhan heedhaa fuudhaa fi heerumaa kana isin irra karaa guuttanii dhuftanii. Hayyee. Intala isinii kanne kaaboo. Qeeballee nuti illee galatoomi. Galatoomi, warra gaarii warra horee bulu isin haa godhu Rabbiin. Gaariidha kaayi, har'aan tana guduunfa fidattanii. Akkasi kaa waluma jala waan keessanis guuttattanii. Ni guuttan. Ballamaas isinii qabee. Abshir. Akkasi kaaboo intala nikaa isinii godhee galattanii. Inshaallah. Haasawni biraan jiru. Yoo Rabbi jedhe. Inshaallah.